malatu garte Jakeistan Kutana futi garba na khistan Yoshe arkubat Nisena mala khistan Lukuna da wita mala isma khistan Ukafena gaisel Juruto sa khistan Fi aligira Kushi har khistan Kumbala na Usika mala khistan Samala kamala Ino khistan Si ala jila Kilo kode kiyestan Baka Akuri wesa Inye ma khistan Sila si arkete Wa usai Kante sa hubas Tafake Insi wa lukas Bisa hamma Hakam Ziyate Sa arka Chisa Shak Sa Oromo khistan Nagdi mala khistan Damisi na kutuma Basi ando kalensa Kutuma Basi ando kalensa Wale Oromo, huh? Pako Bakude Faro and Jack Wood Spell like Jump with it She's so good Lamo Dada Fucking at the Pako with the okay Not chill I'm gonna make a bit of gajo But I can't get guys But I'm with the number Come with my car But fast I'm with the number Respect for Come Mess up with the aswap With the millions of people Go with the mask Oh yeah Chin with that But the one who need it I got it We need to name my dad My dad is shit Fake at it Watch it Shit Catch it Sene, you're jealous. He gonna matute. But can you say the same? You just to go to Kala. But then I'm about to be shot. The Aja, she's in the middle of the Anafa. But they know what to be shot. In your head, I'm a say, when it up, I say, I see to say, but I'm a rasa, I'm a say, it's time I'm a ota. It's a length of do. But the thing is, Pata, Delegate, I could take also Yaku, Duka, Yabo, Serba. I really appreciate this guy. I don't know him. This is my first time to see him. Pako jedhama baay'een appreciate isa god onne kiyarracha wallee Oromoo tokkichaan shaggoyyee shubbisa reegee kunkummee gelloo keessaa fuudheetu toora hip-hopii fi maaligaa sirba addunyaa kana keessatti silk godhee galche gurbaan. We don't have to say something shit about him. We have to respect him and appreciate him. Rugar business ninja. Gurbakana, I don't know him. Nanan be ko inyo kanite garu. Walle sai dunja de do not appreciate sagode. Afana mara fi Ingilifa bakka timamakeetu jira. Garu Oromifa fi Ingilifa fi afana mara ti salle nama sirri dageefati duwatu male. Inubatam walle sa. Kanaf sadarka minimum fat kanin object clip kan echara ani do appreciate sagodera gurbaan kun nama jabeeffamu qabula artiin Oromoo akkasitiin fuulduratti deemu qabdi keessattuu perfectly afaan Oromoo duwwaadhaan hojjeteerate baay'ee gaarii ture garuu kunis baay'ee bareeda an baay'ee sajjibsiifadhe akka gotti nama kanaaf dhugaa dubbachuudhaaf kabajaa guddaan qaba baay'ee appreciate sagodha nama kana Pako ilama namni kun just follow him Enyo kanite wallahi yu ordofaa nama kana namni kun gara fuulduraatti artii Oromoo keessatti nama gahee guddaa qabatudha jedhana. Yada ani immoo akkuma na beektan Soolan Abdi chaanalii koo hordofaa wallee koo hordofaa fiilmiin koo dhiyootti hin gadhiifama isas hordofaa wantoota gaggabaabaaf bashannansiisoo gammachiisoo ta'an eeguudhaan
ولت ديبنا الراف باي باي oromo sababalla love you guys